Maa fuutanii baatanii akka gadii soddan. Hin beeku an bagaan gallakis waqasa waan billaahi. Wallaahi nin deeman Zeenab an beeku an. Nin deemati ka ijji. Amma waan. Ijoolleen abbaa Haa, Rabbi sabrii haa kennuuf. Rabbi sabrii haa kennuufi akkam? Haan. Kas kalaas. Woy kotteerra nu kaayinaan jaa inni gaara horii gaara badisee inni kotteerra deemanii diragan. Kalaas dhiisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa keessan jirtan isin nagaa qabna alhamdulillah. Ammas bakka ibsa isin nageenya Rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jechaa egaa viidiyoo dheengadda isinii galla akkasuma irratti dachaasitu ibsaa bachiise akkasumaan Ibsaa akkamittiin bachiise na harkaa bee hi bachiise naan jinaa ka na harkaa bee malee. Na harkaa bee bara ofirratti hin lolin kaatu dura namaa si gaafata. Akkasi akkamitti akka harkaa ba'ee fi akkamitti manaa baasee bachiisuu akka danda'e walumaan muka gaafa nuta ibsaa isaayyuu barbaannee finnee dhufne arraa dirqii dirqiitu siyyuu agarree bara aduu baduu feetee bara silaa. Baduu osoo hin ta'in bari fakkeenyaaf ani yeroon asii fuudhu sheeka biraan geessi geetin asii fuudhe malee wayiin fuudheetiin shaararra gad lakkisa jeetii. Yaani gad lakkisa jee gad lakkisa jettee hin fuune namni fayyaa qabu ni beekta ati mataan si fayyaa Qabe qabaa. kaan. Amma eessa gore jennee barbaanna ree gadhiise jettee kachi bilbiltuuf. Dhagahi anaa isin himaati. Baasii seenne bakka baasii foon lageen taa'u jiraami nama baasiin dhaabbatee gisee namni biraa baasirraa hafu asuma baasirraa gabbuu yaas makiinaa keessa fiigi. Gizeen asiin jalaa kute katti achi mura achiin katti mura achiin katti mura. Boodarra makiinaa wal jalaa farsoo eegaltee inni ni kute. Inni karaa muree miti gizeen inni mura jee makiinaa na dhufte. Hangaan an makiinaa tanaa dhaabbadhutti inni karaa gamachiitiin duruu kute. Asii wulii jala deemaa ooleetiin gaa fiigee fiigee dadhabee karaa inni kute dhabee. Amma du'ee fi jiraata isaatu namni beeku hin jiru. Gurbaan kun magaalaa tana keessa waan takka yaadatu zaakiraa safa hormaatti as jirtu waan biyyee waan dur ijoollummaa malee waan asii takka yaadatu kun akkuma waliin agarasani. Duba amma du'ee fi jiraata isaa akkamitti beekuu dandeenya? Abdiin asin jala fiigi. Ana asiin hin fiigi. Anaa fi abdiin wal dhabne musho isaa mititi. Abdiin keessa jala achiin fiigaa kutee fi hankaan siin fiigaa kutee wal dhabneeti osoo isa barbaadnu Akkamiin bakka biraa isin argate. Nama lama taatanii mee hagana geggeettanii mucaan kun fayyaa qabuu ni beektanii wal Aboo aansaa harka hiitanii nukkannitanii harka hiinee funensi. Akkamitti deemuu jirtanirre? Wayyaa harka hiine harka gamaa Amma isin bara ibsaa isin lachuu jirti bara amma isin. Ibsaa suba isaan federeen hin barbaade malee. Laa takkitti har'aa gartee miti. Rabbiin kaaliqni ni danda'a. Du'aa hin godhadhaa rabbiin irraa mul'isu. Waan kana silaa Yoo waan. musiibaan feete samirraa sitti buutee eega rabbi jecha dalayde ilma namaatirraa waajaa qabachuu. Namni kun fayyaan qabu sammuun isaa sirriin jirtu ni beektaame. Inni hanga Biyya gala jedhee yoo amma deeme amma eessaa fuunaree mee Biyya kana galuu ni beeka. Enu? Inni Waa'ee maal biyya haasa'ami. Waa'ee biyyaa namni haasa'u bakka inni Otoo konkolaataa jala seene osoo mee maal San hunda rabbi- ijoollee isaan argitu ati. Rabbiin godhin ammaan beekaatiin godhachuu warra isin biratti. Womaan beekaa Si maal jenna ree mee dargaggeessa lama haga kan sii fi abdii sanu uf jidduu yoo keettan tokko yoo asiin qabe akka sammuun isaa sirriin jira ni beektanii. Gadhiiftanii immoo saniinuu immoo bade jettanii isi bilbiltan kallattiidhaan. Akkamii yaadda? Sitti haa bilbilu ree. Maal haa taatuuf isi bilbilta ree mee ta'e. Duuba ree fakkeenyaaf isi gira akkam gootan gattee yeroo hedduu na gaafachuu jirti saniifiin gaa dhugaan ni qallatte malee hin jittuuti waan boodaa dhageessu takka itti hime. Khalaas gaa. Amma yeroo san kallattii wayita isin harkaa bahu kallattii jaa inni fiige. Nin beeka sirriitti. Bara mara koo nuti dubbannaa jirra deeggartaa YouTube irratti. Tasaa maal tokko kan nuti beeknu jiru. Hin agarre abbar amma. Karaa inni fiige oggaa san Zubeeyri dhaanii akkanatti achi fiige. Saniifuu gaa barbaachisaa takkaa gadi hin ta'in jechuudha. Hangaa har'a isin na qabdanii na fiddan takkatti ani yoomiin gad taa'e. Rafeetu hin beeku ani guyyaa sadi hin rafne akkanatti hin deemu jira. Barbaachisa. Eega malee waan hin rafee bulu jiru isinitti hin fakkaatin. Bar isii akka mana jirti bar isii har'a tasgabboota tana laalin maraatte nu maraachuu geettee bar. Amma waan. Ijoolleen abbaa Haa, Rabbi sabrii haa kennuuf. Rabbi sabrii haa kennuufi akkam? Hanga itti mul'atu akka kaaboo rabbi obsaa Akka kennuuf. rabbi sabrii haa kennuufi itti dhiisuu deemtee fakkaatee harkuma batti sanitti sana. Laa kaamila akkas hin kennan. Itti dhiisuu hin beekaa gadhiise kaa yoo akkas ta'e. ደቻስ ከቤት ያወጣው ማን ነው? እኔ ነኝ። ጠይብ ይዘህ ማችል ከሆነ ለምን አወጣኸው? ብቻዬን አይደለማ ታዲያ አውቃለሁ። ሁለታችሁ ከአብዲ ጋር ነው። ለምንድን ነው ያወጣኸው? እንዴ ችለህ ካልያዝከው ለምን ታወጣ ትችላለህ? ወዴት ነው የጣልከው? አሁን ራሮር ጋማንተ ነው። Narraa Narraa dhorkii miti dhugaa si gaafadha. ልቀቅ ልቀቅ፣ ተረጋጊ ተረጋጊ። አሁን ራሮር በኋላ ጋማንተ ትጸጸታለሽ እንደዚህ የምታደርጊውን ነገር። የት ነው የጣልከው? አነራሮር ጋር ሲያጫን ዋን ከነቱ ዘንድ ነው። የት ነው የጣልከው? እሺ እንጠይቃለን። ልጆች አባት ነው። የት ነው የጣልከው? ቆይ ቆይ መጀመሪያ እንጠይቃለን። የት ነው የጣልከው? ተረጋጊ። ከላስ ቁጭ በይ ቁጭ በይ። እስኪ ስሚ እንዴ ከቤት ለምን አወጣ? ካልቻል ልሽ ዘይኑ ስሚ፣ እኔ እረዳሻለሁ ምን አንቺ ምን ላይ እንዳለሽ፣ ግን ተረጋጊ። እንደዚህ አይደለም ይገኛል፣ ሁሉ ነገር ያልፋል። ይሄ ነገር ካለፈ በኋላ የምታደርጊው ነገር ይጸጽትሻል። ስለዚህ ደቻስ ራስሽን ለማታችሁ አብራችሁ ጠጥታችሁ እንደዚህ አሁን ታደርጋለህ? ካሚላ አነራሮር ጋር ተናም ያም ተካሚላ አመዚና ላ ላ ላ አብራችሁ በልታችሁ አብራችሁ ጠጥታችሁ እንዳውቅ ያለቀኩት እንዳውቅ አይደለማ ታዲያ ለምን አልያዝከውም? ይሽ ነበራ ታዲያ ይሽ ነበራ አለ ከዘጋ እኔ እኮ ልጆቹ ዘግቼባቸው እሄዳለሁ። ልጆቹ አንድ ነገር እንዳይሆኑ ብዬ ገብቶኛል ታዲያ ይሽ ነበር። አይዋ ከዛ ደግሞ ይኸው እንደ አጋጣሚ ባስ ውስጥ ገብተን ነበርና ከዛ ባስ ሲቆም እ? ወጣሁ። ጥላችሁ መጥታችሁ ደግሞ ሄሎ ምን ማለት ነው? ጠፋብን ለሁለት ለዛ ይሄ እረዳሻለሁ፣ ግን ይሄ ነገር ሁሉ ነገር ካለፈ በኋላ ምና ዛሬ የምናወራው ነገር በጣም ይጸጽተናል። ስለዚህ አንቺ ራስሽን ለመያዝ ሞክሪ። ያዘኝ ነው Amma isiin akkana jirti kaamila akkuma waan hin beekaa manaa fuudhee gad lakkiseeti walaakin ammoo waan kana isa Isitti ni fakkaata isirra laalin maaliif Dachaa! inni wal'aannaa jettee fuutee Isin hubachuu deemtanii dachaa! isii beekuu qabdan. Isiin inuu sin lolleeyyuu saba waan naallolu waan kana rabbii fide dachaa sinfinnee wayi dhiisuu dhagaa eegan dandeenye manuma dhiittee biraa ካቢና deemuudha. ከአንተ ራስ የምወርድ እንዳይመስልህ እሺ። Inshaallah. Isiin bar dalagaa dhiiftee walii Tamam. deebitee bara kana ደዚህ ነው የማንጠለጥላችሁ ሁለታችሁ። Nuti ijoollee tasgabbeessii ijoollee irratti hin lolin jenneeni biraa deemne nutu barbaada. እና አሁን እኔ ታዲያ ምን ላድርግ ታዲያ እኔ ምን ላድርግ? እጁ እየፈለኩ ነዋ ታዲያ ሁለታችሁ ተኝቼም አላውቅም እኮ 3 ቀን ሙሉ አልተኛም እኔ። ማን ይተኛ? እኔስ ተኛ። እና ታዲያ እየፈለክ ነው ሙሉ ከተማ አልቀረ ቪዲዮ እየፈለኩ ነው ጉድጓድ ውስጥም ገብቼም አመጣልሃለሁ ኸላስ ሰድ ገባሽ ዛሬ ነገ እንዳትበቻ ዛሬ ነገ ይሄ እኮ እንዳትበቻ። የኔ እጅ ያለ ነገር አይደለማ ፈጣሪ እጅ ያለ ነገር ነው ስለዚህ ማለት ነው የትም የትም ሆነ የትም ፈልጌ አመጣለሁ ወላኪን ደግሞ ከዚህ በኋላ እንደዚህ አይነት ነገር ውስጥ እኔ ባልገባ ደስ ይለኛል ግን አዎ ያልፋል አብሽር ካሚላ amma guyyaan hangana Ati amma aaruu qabdu ati amma isii hubachuu qabda bara ati isii maraachuu keettee bara yaa kan irraa hubadhe bara kaamilaa irraa hubadhe isii akka lafa dhuftu dura gari amma isii tatasgabbooftee tana gartee bara. Egaa naa saniifuu amma kaan immoo alifii yaa'u mataan dha'uu jiran guyyaa mee guutuu rafuutu hin jiran. Mataa miti amma kallattii itti barbaannu fi akkaataa itti yonnoo jennu qofa irra nu kaa'u qofa. Kallattii itti barbaannu ani boo ani nama wannaa miti baran. Wannaa mitiin akkami kaatu Bakka maa bakka dheedhi nama manaa fuudhee bahee ni bara. bakka bee bakka badeen si geessa malee ani waan biraa si geessu kan. Kanaan dhuftama Bakki itti badeen si geessa. Bachisiisumaa baaftan. Akkam godhuu baate bagaan bachiisa qaba maal fiddan. Bagaan bachiisa. Hin taa'u ani hin jira. Ani hin jira kalas kalas. Yaani akkas taanaan. ከዚህ ቤት አትወጣም። እሱ ሰተምተ Laa laa laa. አትወጣም። Awwalaa ከዚህ awwalaa. ካዩ Gadhiisi gadhiisi gadhiisi. Gawwee kan argitu ማን አዲስ mataan anoo isinaa miti Boona dhiisaa kaatuban. Wayi. ደቻስ ከዚህ ቤት አትወጣም። Waakkatuuf deemta. Haala sinaa Haala nama መጀመሪያ እናንተ ተረጋጉ። Maafii waa kadhan isinitti haatanii maan barbaanne akka itti isin yaa'ii gootan kaan hojii barbaada. Barbaadu deemnaa nuti. Kalaas ni isa bakka dhiisaa Abdiin kan. eessa jira? Itti jirra Ina kan abdii bakka jiru. Abdii aan mataa kiyyaa wallaahi abdii dhaqa. Walii galtanii gadiiftan. Baga kan lakkifne hoo. Baga Baga kan lakkifne. Kamera baga Bagaan kan lakkise hoo. Maa fuutanii baga akka gadiisota. Hin beeku an bagaan kan lakkise boqasa waan billaahi. Wallaahi min deeman seenee an beeku an. Min deemati ijji amataa laala. ደቻስ ገታይ ደቻስ አትወጣም ከዚህ Amataa laala. Anneen bita kaamilaan deemeetiin bita. Gattaa itachaas. Intaa maammee biroon waan. Maammee laa maammee siin baa beekaa gootanaa jiraami. Eenyu baasee namni mana kanaa baase si. Ana baase. Ati natti Ana dubbatin. baase. Ati natti dubbatin. Ana baase. Dachaas Ati hin dubbatin. አስገባይ ገታይ Ka baase. ገታይ Ati hin dubbatin natti. እስቲ ተረጋጉ። ምን አይነት ሰዎች ናችሁ? በእናትህ ሁላችሁም አበዳችሁ እኮ ኢብሳ አይደለም ኢብሳ ብቻ አይደለም። እና ታዲያ Laala sanii miti. ለምን አይተኙም ታዲያ? Waan jechaa jiru argitu gurra keetti raami. Inni aarutti jira kabaraatti amma Aarii miti. Kayisiitu nagoo jira inni maarra naa dabala. Inni dhiira kiyyaati kayyoon hojii barbaade maarra naa dabala. barbaadu jira barnis kalee barbaadaa ollee barbaada Barbaaduu itti jirra. Akkamitti si harkaa bahe. እኔ እንድታሳብር ነው እንዴ? እኔም ላብዳ በቃ ወይም ያው ወይም መርዝ ጠጥቼ እሞታለሁ። ኢብሳ ካልሞት በፊት እኔ ራሴን አጠፋለሁ። መታገኛ ደደው ምሳን Of dhabamsiisin siin hin jenne baran. ሆይ Nuti waan Anjama isin godhu jechaa akkanatti jirru nama maraachuu. akkamitti gadhiiftanii beekaaf gadhiif amma bar jechi kan kee. Beekaa gadhiiftanii jira akkaataa itti bade silaa nagaafattee Jecha isin keetu nu jechisiisu jira bara haasawa kan ደቻስ kee. የት እንደጣላችሁት ወይ። ሁለታችሁም ፈልጉ። ነግሬ ነበር። ዙበይሪ አካባቢ ነበረ። Dachii seene. ላ ሰሚ ሴን ሰሚን ቤታሚ ሱሉም ትርክመቴ ወርሴን ማሜ ደቺ ሴን አንጃስ ያ ረቢ ኪሳ akkuma isin irratti isin namaraachitanii bara akkasii akkas dhageeffadhee isin hundi olirra dhageeffadhe. Samii seene sullama godhate. Amma nuti ibsaa barbaadu jirra wallolu jirra meenu namaa himaa mee jira. ani isaan lamaan irraa dhorkeeti waan jiru naaf Si kaamilaa waan jechuu jiru barsi. Haa gabbaaree barbaanna kaa. Barbaaduu miti bara. La barbaaduu ni barbaanna. Barbaacha yoom dhaabnee miti. Wanni inni jechaa jiru bari bagan gadhiiseeyyuu bagan akkana godheeyyuu jechuun akkamiin of as dhufe. Ati bar beekaa gallakki tanaan Bagan akkas godheeyyuu jechuun. Beekaa gallakki tanaan gate ati beekaa gallakki takka minaan gate nama bayyaan qabne tokko beekaatiin fuudhee magaalaa keessa tokko ladhu hin jedhamu dalaga biyyeetiin gallakkisa. Kalaas tasgabbaa'ee. Mucayyoo waan nu goote dheengatte waan isiin akka isiin taatu. Aboo akka feekaa taatu akka feekaa taatu taatee miti waan taate waan dabaree miti. Ijoollee Ati ibsaan mana kanaan gamta akka ture fuutee maa sheekatti hin geessin atummaanu hayyee ati mataan keetu kan yaalee kanaa goote ati. Anni ubar qabeetii yaalee fuudhee kuteenitiin narkaa Yaaluu fuutee kuchisiifte maal yaaluuf hin deemne. Ani bar ni fuudhee. Baraan akka kiyyan si haa jedhin. Ijoollee fi isillee raasarra hambisuudhaaf kuchisiifte kalaas. Geessite sheeka bira. Bar inni isii maraatu dheengadda argee kana godhata. Bar kaamila anis bara waa takka taa'een beeku. Inni nu mana kana ibsaan kun hangam takka taa'e argitanii mi? Fuudheetiin nama abdii wajjin sheeka bira geessina jee kaasnee mira. Taa'e amma bachisiisuu furmaata mana kanatti itti cufanii taa'uu irra wayya furmaata. Amma garuu furmaataatti dhufuu qabna malee bara amma yoo isin lamaa wal loltan. Ta'e bakka itti ሰው awwaalan. የያዘው ኪስ ይጥላል። የያዘው ኪስ በቃ ይጥላል። ተዋላና ይሄ ሰው እኮ ነው የያዘው። ይሄ እኮ ኪስ አይደለም። ሰው እኮ ነው ትልቅ ሰው የያዛችሁ ነው። እኮ ሰው እኮ ነው ጉልበት የያዛችሁ። ያለው ሰው ነው። ጉልበት ማን ነው? namni sammuun isaa ያ አቦ ያ ደቻስ ያ ደቻስ Dachaas naan injiin Zeenabaa tanaati mala lama. Dachaas! Ibsaa ni barbaadan. Zeenabaa. ዘይኑ በቃ ዝም በይ እስቲ አንዴ። Zeenabaa ሰው እኮ የያዘው ዕቃ አይጥልም። እኮ የወደ ይሄ እኮ ዕቃ አይደለም አዳ። እንዴት ይጥላሉ? ወደ መፍትሄ እንሂድ፣ ወደ እንዴት መፍትሄ ይጥላሉ? ወደ መፍትሄ ወደ መፍትሄ ይሄ mee አሁን መፍትሄ furmaanni በኋላ maali? ይሄ ሁሉ በኋላ ነው የምናወራው። አሁን መፍትሄ ወደ ነካ መፍትሄ እንሂድ። mee መፍትሄ አሁን ነካ ይፈልጋል ይብሳል። እ? እኔም ግሩፕ አለኝ፣ በግሩፕ ሼር አደርጋለሁ። እናንተ በሁላችሁም ግሩፕ ይሰሩና ዘመን ውስጥ ያሉት yaani gana teennet telefoona bananne Mushaa amma miti gisee rafuu deemnu goona. Amma hanqat guyyaa kana hanqat gisee yeroo qabnu kana. la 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 Fida anatu footoo fudhee footoo bakka deemu fide. anama tun gannan tartu maaliif jedhe ijoollee fi micoo Awo boojjiftu rahiyyaan kun wallahi boojjiftu. Akkasuma Boojjiftu guddaa ati ganaa boojjiftu. teenne Laala dhagee kaamila. Mustafaa ijoollee laal itti kennee suuraa nama isin dhufu hunda agarsiisati nu barbaadan nan kajoollee ta'e maxaama keessa Amma Mustafaa keessa kelmaa bakka guddaa namma hunda kanatti kalee footoo isaa irraa oole. Na amantanis na amanuu baattanis Mustafaa kan fa'aa irratti mushtee fotooraan dhaqe jumuurriin dhaqe. ta'uu jumurii dhaynaa waan narraa dhaqee iyyuu qaba. Eegaa ijoollee Ijoollee tirtee ijoollee ijoollee guututti irra deemeere nama 400 yoo caqis dargaa miti mudiira isaaniitti kanneeti mudiira isaanii bakka takkatti guruppii isaanii galakkise guruppii maal irratti. Maal godhuuf maal godhuuf Yooni Awo, Mustafaa isa kana qabanii godhu. qajalakkaa wanti godhanii fi qaba. Maal haa godhu? Yaa Muhammad yaa Rabbi yaa Allah isin lamaa kun na baraachisuuf deemtan kalaas amma anillee Inni kun faallaa maati makaamila. Faallaa miti Bara anillee akkasuma jechuun jira yaa Muhammad wanni an jechuun jiru maali yooni fi namni tasa Mustafaa fidee jiraate ni arganii ni dawwalti ijoolleen. Ijoolleen ta'e Mustafaa fi maxaama akka hundi jirtimi. Ijoollee maxaama jirtu amma yoo itti kenne suura nama maxaama zabura hundatti nama akkana agartanii ani qofa Yaa agarsiisuu mushtee faallaa mushtee fotoora jumuuriidha askariidha almaaniidha. Aliraaqiidha. Gammachuu facaasuudha gaa suura. Akkam goonanii akkamii barbaanna dirqama suuraa facaasu. Sa'ani suma kana inni kun akka hayyaa yaadisaas kana jin akkam goona jin. Akkam goonuu fedhi jin yaadisa kana Amma gaafii. akka barbaanna deddeemnee barbaanna. Egaa namni isaanii mi kallattii harkaa bahee fiigee isaanii mi kallattii inni fiigee sanarra nu kaa'uudha deemnee barbaadu. Achi Inni jiru kun namni kaamilli nama. kun namni bulukeetti seete kana namni bakka namni kaayee taa'u. Bulukeeta hoo namni fuudhee gommaa makinaa jala akka makinaa hin deemne taakkoo godhata. Achi kottee deemta. Kottee achirraa kottee fudhattee kottee deemta lakki. Dhamaa kuduraa akka nama sammuu qabuutu sammuun ta'e waan akkanaa nan si'addi. Ilaal sammuu. Ochirru nu qoyga boo calma jirra. Karaa sammu dubbii kana dhaabata si baay'ee Muhammad Boo calma jirra. Usatillee yaadachas karaas. Woy kotteera nu kaayinaan jaa inni gaara horii gaara badisee inni kotteera deemanii diragan. Karaas dhiise tamta. Warra nama guddaa kana ga'u warka. Bagaan tahe boo. Bag akka jechuun maal fiddan bag. ደቻስ ወት በለ Kalaas Kuchi bal kalaas kalaas kalaas. እንደዛ አትበለ እኮ። Hayli deemna dachas ol ka'i. Yalla. Bagaa. Niin deema. Itti gaafatan mataa kee irraan bu'amu tamaam. Kalaas. Bakka fedhe. Duudaan yarraa በቃ እኮ ቦታ duudaan yarraa kottu qoree barbaadde. Zeenu aljochi gaa kutu. Bakka inni seenu. ነግሬሃለሁ። Siifin deebi'ate ati garuu anaaf ati gaafni dubbannu. Ibsamta argamu dura nagaa sanitti deebina. Hin ibsuma kanaa hin fiduan. Hin fidu. Hin fidu, na Jaalattee hin fidu. ዛሬ ወርቅ አላመጣም። Alaa maxxaam. Fuyyaa nuuraa fidu. ዘይት ሰውዬው እኮ በሆነ ነገር ነው ልጆችሽ ጋር ቁጭ በይ። ምንድን ነው አንቺ ሙሲባ ሌላ ትፈልጋለሽ እንዴ? ቁጭ በይ እንፈልግና ልብስ እናመጣ። ከዛ በኋላ የፈለግሽውን ሰው ትመጫለሽ። ካላስ።